Miskiina hin taane dhala nama. Namni timirri tokkoo fi timirri lama isa deebisu. ولا اللقمة ولا اللقمتان. Liqimsaan takkaa fi lama isa deebiftu. Miskiina hin taane. Miskiina hin taane jechuun kun maali? Miskiina guutuu jechuudha. إنما المسكين Miskiina guutuu الذي jechuun يتعفف. Nama if qabu jedhan. متفق عليه. آية. وفي رواية في الصحيحين. Riwaayaa takka ta Bukaarii Muslim keessatti ليس taate keessatti. المسكين الذي يطوف على الناس. Duuba namni namarra deddeebi'u miskiina guutuu hin taane jedha. ترده لقمة واللقمتان والتمرة والتمرتان. Tokko isa deebiftu. ولكن المسكين الذي لا يجد. Miskiina guutuu jechuun nama لا يجد غنى. Durummaan harkanne jedha. يغنيه. Durummaa isa duroomsitu jechuudha. ولا يفتن به. Kanam tokko miskiinatti isan beeyne jedhan. فيتصدق عليه. Kasilaa irra sadaqachuun godhamu jechuudha. ولا يقوم. Ammas kan kaane jedhan. فيسأل الناس. Kasilaa nama kadhatu jechuudha. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال السعي على الأرملة. Namni harmallaa irra carraaqu jedhan. والمسكين. Miskiina irra ka carraaqu. والمجاهد في سبيل الله. Akka nama karaa rabbii keessa jihaada godhuuti. Harmallaa oguu jedhan amma dhalaa jaarsirraa du'e. واسبوا. Isiin irra carraaquun beekaa shanyumarraa qottafaadha. Ni talayda. Ka isii fuudhuuf hin tahin rabbiif jecha ijoollee isiitii fi isii solumaanuu akka nama karaa rabbii keessa qawwee qabatee jihaada godhu jiru jalaa sawaba mujaahid namni jihaada godhu gaa sawaabni isaanii beeytan darajaa 100 takkana taaf ta takkittiin akka samii fi dachii kana jidduu lala. واسبوه. واسبوه. Nabiyyi qaala raawii chahada. Raawiin akka jee waasibuu nabiyyiin isaa. قال. Anje. وكالقائم. Akka nama halkan dhaabbatu. لا يفطر. Hawwu takka irraan dadhabu. وكالصائم لا يفطر. Akka nama guyyaa soommanuuti jee hawwu takka furre lala. متفق عليه. Muttafaqii lala ibaadaa guyyaan ibaadaan tun waa salaataa soomana bichaa miti. Waa hunda keessa jirti jechuudha ibaadaan jedhamtu lala. Guuza namaa ooluu keessallee ibaadaa jira gatanii guuza namaa ooluu keessa. Amma salaanni sababa akkana kanan qabu beeka. Dhalama miskiinaa fi harmallaa ooltee shanyii irraa qottee isaan kana taliguun sababa guddaa qaba jecha. Aya. وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي ربي شر كجل. الطعام طعام الوليمات. شر الطعام. Duuba midhaan sawaaba xiqqaatu. طعام الوليمات. Diggisii ogguu aruusaa godhan jalala. يمنعها. Isiirraa dhoorkama jedhan. من يأتيها. Namni silaa dhufutti haqaa. ويدعى إليها. Waraqaanii isin yaamama jedhan. من يابى. Namni dhufuun feene lala. ومن لم Ogummaa يجب tokko fiduu jedhanii. ومن لم يجب دعوة. ومن لم يجب الدعوة namichi yaamina jalaan uwwaatin. فقد عصى الله ورسوله. Rabbii rasuula kallafee yoo bakka sun munkarri jiraate malee. Yoo bakka sun munkarri jiraate daansiin faan wanni adda addaa faan hin dhayitu bakka akkasii. رواه المسلم. Muslim yoo deesse. وفي رواية في الصحيحين عن أبي هريرة من قوله. Abu Hurayraa jecha isaa irraa odeessine. طعام الوليمات. Akkana jaa. يدعى إليها الأغنياء ويترك الفقراء. Akkana jaa. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيين قال. Akka jaan. من آل جاريتين. Namni dubra lama guddise jallala. حتى تبلغ. Hanga isiin ballaftee bultii qabattutti. جاء يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaa ni dhufa jedhan. أنا وهو كهاتين. Naaf inni kada quba lameen kanaa taanee lala. ودم أصابعه. Akkasii waliin maxxansee jedhan quba isaa rasollee. رواه المسلم. Hagaafattoon immoo akkana adda baase lala. Yataamaadha sun. Ofarra qabeeloo maa jeeban. Kana immoo akkasii waliin maxxanse. Gatanii immoo dubra ilma guddisuun sababa akkatti qabu. Aya. رواه المسلم. Aya. جاريتين. Jechuun. أي بنتين. Darajaan isaa darajaatiyyatti aantiidha. Firdaus keessa. Firdaus. Nuti immoo dubra ni jibbinaa bara. Maaliif nu kanna jennee aarra jecha. Aya. جاريتين. Jechuun. أي بنتين. Dubra lama jechuun. وعن عائشة رضي الله عنها قالت Aishaan akka jette. دخلت علي امرأة دخلت علي امرأة intaloo takkaan narra seene jette. ومعها ابنتان Ijoollee lamaa wajji jira jette. لها تسأل Ijoolleen tasiitii waa kadhachuuf. فلم تجد عندي شيئا Waa takka na biratti hin garre jette. خير تمرة واحدة Timira tokko malee. فأتيتها إياها Gaafa sun keessa namni waa kadhatu numa jira. Ee addunyaan bal'oollee bara gaafa sun. Miskiinummaan tun yeroo hunda numa jirti sin. Rabbi wanni kana godhuuf nama kana. Nama waa qabu kana milkeessuuf kana miskiina godha Rabbiin. Si haa galu. Yoo namni kun wal qixxaate immoo addunyaan tun ni jiiti. Addunyaa tanaatu kana malee hin dhaabbanne tokko miskiina ta'e, tokko tujjaara ta'e, tokko fayyaa ta'e, tokko fayyaa dhabaa ta'e, tokko makiinaa qaba, tokko miilaan lafa deema, tokko kophee qaba, tokko miilaan lafa tuma. Addunyummaa tana isumaa akkanuma isumaa tokkana. Akkama dhaabbatte isumaa akkana dhaabbate laala. Haadha ilmoo lama mallaal gaafa sun ammoo zamana bareedaa sun waa kadhachuuf narra seentee jette. فأتيتها Waa takka manaa hin dhabee jette. Laala ammoo warra nabiyya Muhammadi beeke. Haya. فأتيتها إياها Timira sun nin kanneef jette. فقسمتها بين ابنتيها Timira sun adda dhooftee ijoollee kannite jette haati tun. ولم تأكل منها Ifii waa takka irraa hin tuyne. ثم قامت Na kaate jette. فخرجت فخرجت. Ni baate jette. فدخل النبي صلى الله عليه وسلم علينا Nabiin nurra seenee jette. فأخبرته Ittiin himee jette. فقال Akka jedhan duba nabiin. ابتلي من هذه البنات Namni dubra kanarraa mokkorame jedhan. بشيء Nama tokko Rabbi itti kennuun. فأحسن إليهن Toltuu katti dalage jedhan. كن لهن حجابا من النار. سترا من النار. Ibiddarraa dallee ta'anii fi lalama ilmu gaarii dalaguun jannata namaa kan ittiin kan egaa magartanii darasaan gari gariin ilmoo dhaltayyaati. Amma ganduma biyya takka tokko godhaytu. Kanaas darasummaa fuudhee biraa kote, kanaas darasummaa biraa fuudhee kote, ijoollee darasaati. Akkana jedhan. Maqaa nu balleessanii lala. Kee biraa badaa bara. Dhiisee akkanumatti. Haya. Eessa kote kitaabni kun meeqa taalaa du'aa. Akkam ta'u ta'a guyyaa qiyaamaa. Haya. متفق عليه آية. وعن عائشة رضي الله عنها قالت آية. جاءتني مسكينة Miskiintitti takka alaan dhufe jette. حامل ابنتين Ijoollee lamaan ta deemtu. لها Tasii فاطمتها faaxaamtuhaa faaxaamtuhaa isiifin kanne jette. ثلاثة امرأة Timira guyya guyyaadha lammata reefotin. Timira sadii. فأتت كل واحدة منهما Kullii takka ijoollee suniitiif ni kannite jette. تمرة Timira timira. ورفعت إلى فيها Afaan sitti ol fuute jette. تمرة Tokko. لتأكلها Ni nyaadha jette. فاستطعمتها Ijoolleen nyaattee jiru ayyoo nuu kanni jetteen yaa. فشقت التمرة Firraa tasii dhiifteetuma timira adda dhoofteef yaa. التي كانت Ta timirri sunuu kan taate. تريد أن Nyaachuu تأكلها hafeete. بينهما Isaanii adda dhoofte jette. فأجبوني شانها Faajabanii shaanuhaa amrii isiin ajaa'ibsiise jette. فذكرت الذي صنعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Dubbii isin dalagde rasuulaaf ni hime. فقال Nabii Rabbii akka jedhan إن الله Rabbiin قد أوجب لها dhugaa الجنة ijoollee tanaan jannata isii sabachiise. Dhalame haati ilmootu lala. Haadha jechuun wanni Rabbiin akkana akkasii jabeesseef agaboo nu nyaachifti bara. Haadha jechuun laaftu seetanii kan nuti har'aan tana haati nu ergitee asitti haaqummaa keessa turre lala. Haati nu ergitee duuba karaa nuun jettee waan silaa fi godhattu dhiiftee kitaaba nuu bittee waa hedduu nu dalayti. Nuti immoo ganda keessa oollee lala tapha. Kuna jimaa qamaanee waan adda addaa keessa oolle jecha. Mee oguu kana nuti kun jannata seenne moo ibidda seennaa gallaaluu qabnaa beeka. Yoo akka kana guutuu baanne jecha. Haya. أو أعتقها بها من النار. Takka ijoollee tanaan ibidda irraa takka jallala. رواه المسلم. Muslimii odeesse. وعن أبي شريح خويلد بن عمرو الخزاعي رضي الله عنه قال آية. قال النبي صلى الله عليه وسلم Nabiin Rabbii akka jedhan. اللهم Yaa Allah jedhan. إني أهرج حق الضيفين. Ani dilittiin dhaqqabsiisa jedhan haqa da'iifa lamaa. اليتامى والمرأة. Yataamaa fi dhalaadhaa. حديث Bal'alaa jechuun kun uummata akka tokko tokko bal'ala. Uummata lallaafaa. Haya. حديث حسن صحيح رواه النسائي بسناد جيد. Aya. ومعنى أهرج Jechuun أخلق الأرهاج. Dilittiin dhaqqabsiise jechuun. وهو الاسم. Dilii jechuun. بمعنى ضيع حقهما. Nama akka isaanii laaffise lala. وأحذر من ذلك. Sanirraa hin baqachiisaa. حذيرا بليغا. Baqachisiinsa jabaadha. وأصدر عنه Irraa hin جرا dhorkaa. حديدا. Dhorkaa jabduudha. Akkas hin tahinaadha. Dhalaa fuutanii biraan yaa'inaadha. Ilmoorra lakkiftanii biraan badinaadha. Jettanii diliidha. Ibidda jahannam nama nayti. وعن مصعب بن سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه قال آية. راى سعد Sa'adni yaade jan. ان له فضلا. Ni arke jechaan yaa reference ni arke lubbuu isaa keessatti caalmaa isaa jira. على من دونه. Nama isaa gadi irratti. فقال النبي صلى الله عليه وسلم Nabii Rabbii ka jedhan. هل تنصرون Saboo isin way tumsamtanii. وترزقون Way razakamtanii. الا بدعفائكم. Sababaa da'iifa keessaniitiini. Bar Rabbiin nama gurguddaa kana laalu. Yoo takka jaanuun laalu Rabbiin. Da'iifa kana kalaalu Rabbiin miskiina dhalaa fi yataama lala. رواه البخاري. آية. هكذا مرسلا. آية. فإن مصعب بن سعد التابعي. Taabi'anni. ورواه حافظ أبو بكر Barqaanii yoo kajaanni odeesse. صحيح. Kitaaba isaa keessatti. متصلا عن مصعب بن Muttasil godhe Musaab abbaan irraa qareeyyii jechuudha. رضي الله عنه. آية. وعن ابي الدرداء وعمر رضي الله عنه قال آية. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulaan dhagee. يقول Kan jedhu. ابخوني الضعفاء. Da'iifanaa barbaadaa jejan. فانما تنصرون Isin ka tumsamtan. وترزقون Har'a بدعفائكم. Sababaa da'iifa keessaniitiini. رواه أبو داود بسناد جيد. آية. باب الوصية بالنساء. Baaba kana dhalaa nama dhaamu nuti dubbatanidha. قال الله تعالى Rabbiin ol ta'e ni jaa. وعاشروهن بالمعروف. Gaariin hojii jiraadhaadha jaa. وقال تعالى Rabbiin ol ta'e ni jaa. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء. Wal qixxeessuu jidduu dhalaan dandeessanii. ولو حرصتم. Osoo bololtanii illee. فلا تميلوا كل الميل. Qofa jallatiisa cufan jallatinaadha. فتذروها كالمعلقات. Isin sun kalakkiftan akka shayira raatuu taate gootanii. وإن تصلحوا Yommuu toltuu dalaydanii. وتتقوا Rabbi sodaattan. فإن الله كان غفورا رحيما. Rabbi waan isin jalaa hafe isin araaramee xumuraamee isinii godha. Ammoo moggoo qabdanii miidhinaadha. Lalamma jaartii irraa namni kun ni abaarama. Nama hedduu jaartiin abaarte. Abaarsi illee ammas qabruma si hojii gala malee sirraa lafa buta qallee. Nama hedduu akkasi garree jecha firraa eeguu nama barbaachisaa. Miskiina kana miidhinaadha. Hedduu akkasitti darbite isaa birra kuchiiftee lala. Aayaa. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaa Rabbii jaan. استوصوا بالنساء خيرا. Dhala gaarii dalaguun isin dhaamaa jedha. فان المرأة Dhalaan خلقت من دلع. Cinaacharraa uumamte jedhan. وان اعوج ما في الدلع Irra jallaa waan cinaacha keessatti ta'e. اعلاه. Agararreeti isiin sunirraa uumamte jedhan. فإن ذهبت تقيمه. Ningiinsa jettee yoo deemte. كسرت Nama كسرته. cabsitaa jedhan. وإن تركته. Yommuu lakkiftee لم يزل jallaa أعوجا. ta'urraa hin deemuu jedhan. فاستوصوا بالنساء. Dhalattiin isin dhaama jedhan khayran gaarii dalaguu. متفق عليه. Adeemsa kun muttafaqii jedhan. وفي رواية في الصحيحين آية. المرأة كالدليل. Dhalaan akka cinaachaati إن jedhan. أقمتها كسرتها. Yoo diriirsitanii cabsita jedhan. وإن استمتعت بها. Yommuu hojii jiraatte. استمتعت معها. Akkasumatti hojii jiraattaa jedhan. وفيها أواج. Haala jallinni keessa jiruunii jedhan. وفي رواية للمسلم Riwaayaa Muslim إن keessatti المرأة dhalaan خلقت من دليل. cinaacharraa uumamtee jedhan. لن تستقيم لك. Siin diriirtu jedhan. على الطريقة. Karaa ati feetu irratti hoggaan asiin deem jettu gamana deemti gaafa garii as bobbee jettu gamana bobbaati. Akkasuma beeytee wanni tun dhalaadhaa wajjuma jiraatte laale irraa guddatta jechuudha iddoo araan ooltu giffiitti si kaa'aa jechuudha. فإن استمتعت بها. Yommuu hojii jiraatte استمتعت بها. wajjuma jiraatta jedhan. وفيها أواج. Haala jallinni keessa jiruuni. وإن ذهبت تقيمها. Jallina uumaan laalama sun jallina uumaadha. Aayaa. وإن ذهبت Yoo deemte تقيمها. nin diriirsa jettee ni cabsita. وكسرها. Cabsuun see ni hiita ilmaan kee hadiyyoomanii lama lala. Qawluu. Jechi. Awaajun. Jechuu. Wa bifatil iini wal waa'i. Akkasi qaraaneeti.